Gara masjidaa baqadhu rabbii kee. Sa'aatii kee qoodi. Biiroo kee keessatti ramadaanaan milkaa'uu dandeessa. Ati yaa tiraafik nama tiraafikii keessa hojjetu. Karama gubbaa dhaabbattee ramadaana irraa milkaa'uu dandeessa sa'aatii itti goote. Yaa hojjetaa mootummaa. Yaa ogeessa fayyaa ogeeyyii fayyaman hospitaalaa keessa jirtan. Naggaadee bakka adda addaa keessa facaatan keessa warra konkolaataa ooftanii biyyoota irraa biyyoota qaxxaamurtan. Ramadaan afaan keessan kun zikrima qofa milkaa'uu hin dandeessan. Sa'aatii keessan qoodaa salaata keessan hin dagatinaa. Jiruun duniyaa har'a keessa fiffiinu kun guyyama tokko biliq jenne keessaa galla. Waan gaafa duniyaarraa galle siinqeffannu hin irraanfatina. Ammas dogongoroota baatii ramadaanaa keessaa musliimoota hedduurraa keessattuu warroota masjidaan saahiba ta'anii waggoota dheeraa masjida keessa turan irraa mul'atu keessaa tokko namoota yeroo rabbiin carraa banee ramadaana mu'mintoota waamu kana namoota wayita kaan masjidatti mul'anne gara masjida rabbii dhufan isaaniin qoosuudha. Jechoota fokkataa namoota garii irraa mul'atu keessaa tokko namoota yeroo ramadaanni dhihaatu uffata qulqulleeffatanii manni rabbii kana guyyaa tokko rabbiin kiyya na fudhatuun oolu osoo inni fudhatee qabrii keessa nan galchine ani maamila masjida isaa ta'a jedhanii carraa ramadaanaatiin gara masjida rabbii baqatan isaaniin qoosuu isaan foggoruun yeroo hedduu musliimoota yeroo dheeraa masjida keessa turan irraa ni mul'ata. Kuni karaa hedduun dogongora. Maqaan moggaasni warroota yeroo ramadaanaa qofa masjida mul'ataniif kennamu soddomee jedhamee akka taappeellaatti maxxanfamee qishnaa laafaa fakkeeffamee namoota qalbii isaanii xuraahuu arganii rabbi irraa fagaachuu ofii arganii carraa kanaan tarii rabbii kiyya biratti hafuun oolu jedhanii dhufan balbala irratti jechoota fokkotaa osoo dhakaan irra nama dhahanii wayyu jechoota fokkotaa qalbii rukutanii rabbiin adda fageessan yeroo hedduu mul'atudha. Dura dursoo namni namoota keessa ofii kana to'atanii haga danda'ame gama rabbii baqatan fuuldura dhaabbatan karaa hedduun dogongora keessa seenan. Tokkoffaa yeroo nama yeroo ramadaanaa qofa dhufuun soddomee jedhee arrabsu ani si caala jechuu gara tokkoon mirkaneessu jira. Rabbiin immoo namoota of gadi qaban namoota amma siyaadhaan cabee jira yakka hedduu hojjedhe jedhee rabbiin biratti qaanfatuu araarama rabbi. Namoota ibaadaa hedduu godhanii ibaadaa godhan saniin dhaadatan boonan ani ibaadaa baay'ee godhe jechuudhaan keessa ofii kanatti dinqisiifannaa addaa qaban rabbiin hin balleessa. وقد ثبت في الصحيح عن جندب بن عبد الله عن رسول الله صلى الله عليه وسلم إن رجلا قال لفلان نمتج تكو صاحب إساتين أكن جديج الرسول قافتك ما جد بيته والله لا يغفر الله لفلان ربي التوك كده ربين إبلو فين أرارم جدي ويتكن جدو سينان أكا مسند إمام أحمد كيس بل إنان قلمي فمتي بني إسرائيل كيس صاحب لما تتريجا صاحبني tokko akkaan ibaadaa godha gad dhaabataa namaati. Saahibni hiriyyaan isaa kun immoo yakka adda addaa laaqaa oola. Keessa gangalataa oola. Yeroo hedduu isaa yakkarra jiru dhufee rabbiin sodaadhu rabbiin sodaadhu jedhee gorsaa ture. Gaaf tokko isaa yakkarra jiru saahibni isaa kun itti dhufe. Yeroo hunda yakkarra si argaa ati maal taate jennaan ati raqiiba yookiin to'ataa taate natti ergamte rabbi to'ataa kiyya si godhee na erge hin barbaadu narraa deemi jedheen. Achumaan inni kun dallanee inni silaa ibaadaa qabu sun wallaahi laa yaghfiru Allahu lak rabbi tokko kadhe rabbi siin araaramu jedheen. Wayituma kana rabbi waxyii godhe jedhan nabiyyii gadaa saniitti. Man alladhii yata'allaa alayhi eenyutu narratti murtii dabarsa jedhe rabbi. Akkaan ebaluu hin araaramne ebaluu araarame ebaluun araaramin jedhee eenyutu narratti murtii dabarsu haasa'u akkasii haasa'uu danda'a jedhe rabbi. Laqad ahbattu amalak ani hojii kee guututti zeeroon dhahee jira si balleessa jedhe rabbi isa sanii kan rabbi san araaramu jedhe san isa ibaadaadhaan of dhaadu san. Wagafartu laka si immoo araaramee jira jedhe rabbi. Yeroo nama ramadaana keessa carraa rabbii barbaacha baqatee gara masjida rabbii dhufuun soddomee jettee maqaa itti maxxansitu ati qulqulluudhaa akka nama furtuu jannataa harkaa qabu akka nama tikeetiin jannataa murameefitti of mirkaneessitee jirta. Gochi kun immoo kibrii jedhama. Boona of tuulummaa. Rabbiin biratti namni of tuulu immoo guyyaa qiyaamaa Suuraa yookiin boca raammoo yookiin mixiitiin ka'a jechaa Rasuul Rabbii mirkaneessan alayhi salaatu wassalaam. Inni lammaffaa, kaayyoon kee mee logical mantiqiyyan haa fudhannu. Wayta nama kana soddomee jettee arrabsitu, maqaa isaa xureessitu, kaayyoon kee maali? Namni kun akka warra jahannam ta'uuf barbaaddeeti moo akka namni kun warra jannataa ta'uu barbaaddeeti? Loojikiidhaan laala. Aqlii sammuu kee Rabbi si uume. Akka namni kun maamila masjidaa ta'uuf immoo akka inni maamila mana night club, mana muuziqaa fi mana haraama keessa akka inni bulu miseensa eenyu godhuuf jecha kana jette ati? Akka namni kun nama Rabbii ta'u moo nama shayxaana akka ta'u fedhiidha? Masjidni hospitaala malee mana murtiiti miti. Murtiin Islaamaa dhugaadha keessaa ni dabra. Garuu murtiin dhimma dhuunfaa addunyaa irratti ta dhimma akiraatii wal qabatu masjida keessatti hin kennamu. Garuu masjidni siistama hospitaala of keessaa qaba. Nama dhukkubsatee weerarri yeroo carraa weerara argame kana, weerara dhukkubaa argame kana, namni dhibee ofii yaalatuuf gara hospitaalaa fiiga. Ati fakkeenya fudhumee hospitaala dhaqxee osoo atachi dhaabbattu, hiriyyaan kee tokko ka amma dura hospitaalatti argitee hin beeyne, ati wayituma si dhukkuba qofa dhuftaa yoo jetteen hin deemaa loojikiidhaan aqlan? Namni hospitaala dhaqu sa'aa fedhetti yeroo dhukkuba isaa dhaqee yaalamuu mirga qaba. Tarii Rabbiin carraa kanaan masjida isaa keessatti isa hambisee keessummaa ofii godhuun mala. Keessummaan Rabbii kabaja qabdi. وكما ثبت عن رسول الله صلى الله عليه وسلم, namni masjida seenu keessummaa Rabbiiti jedha Rasuulli عليه الصلاة والسلام. Abbaa fedhe maan taane. Namni masjida seenu keessummaa Rabbiiti. Rabbii waan namni keessummaadhaaf kennu nama saniif illee godhaa jedhan araarama Rabbii argachuu keessatti. Ati balbala irra dhaabbattee keessummoota Rabbii haarawa irratti duulaa jirta. Jechoota fokkataa of tuulummaa kee mirkaneessu, tuffii musliimoota birootii qabdu, carraa khayrii jidduu namaa dhaabbattee daangessitu, jecha tokkocha soddomee jettuun mirkaneessitee jirta. Toobadhu, irraa deebi'i, yookaan Rabbiin si mataa gaggara galchee isa ati mataa gaggara galchite isa Rabbi mataa isaa ol qajeelchee yookiin fuudhee Rabbi si ibidda darbee, ونعوذ بالله, Rabbiin akkasillee godhini, isa moora jannataa godha. Dubbii harka kee hin jirreef jettee lafan dhiitin. Dhimmi masjidaa, dhimmi araarama Rabbi, dhimmi aakiraa nabiyyiin tokko harkaan qabu, shayni tokko harkaan qabu, muslimaa fi mu'minni tokko harkaan qabu. Jidduu namaatiif jidduu Rabbii hin seenin. Rabbiin jidduu keetii fi jidduu ofii addaan kutaa waan ta'eef.